Bulchinsa magala fichetti qaamolee hawaasa adda addaa waggaa sadiin dura lafa mana jireenyaa fudhachuuf ulaagaa barbaachisuun daguuttatanis lafa mana jireenyaa haga yoonaatti argachuu hin dandeenye jechuun komatan. Qaamoleen dhimmichi ilaallatus yeroo yeroon gaafannus furmaata waaraa hin arganne sababa kanaanis rakkoo hawaasa dinagdeef saaxilamaa jirraa jedhan. Waldaa 24 achitti gurmuunee turre lafti sun garuu lafa qulqulluu komii kan hin qabne namni kamiyyuu kan irratti lola hin qabne dhameeti kan irratti gurmuune. Qarshii nuti kaffallees qarshii 38 fi 600 dhuunfaadhaan waldaa irratti nama tokkoon tokkoon isaati. Ergasii amma waggaa 3ffaa qabanneerra erga gurmuune yeroo adda addaatis bulchaa godinaa kaantibaa biraa namoota hunda bira gaggaafachaa turre. Miidhaan dura gaggaa amma akkuma waliigalaatti mana karaa keessa kan jiraannu qarshii keenyatti dabnee liqqeeffateeti namoonni adda addaa waalqoo wantoota adda addaa kana irratti dhalaa jira kaan horii gurgursiiseetti malee qabaateetti miti. Qarshii erga kaffallee waggaa 3tti barana 38. Naa lafichi sun wal kan geenye siniif kennamaa ubsaa nuun jedhu qarshii keenyatti nafne hookan lafichas arganne amma ammaatti ani mataa kiyya bidireeffadhe hin kaffale. Barreen gaddaa gurmii 2-3 lafti sini kennameera saayit filaaniin kennuu jedhanii qopheessanii nu kennan jechuudha. Saayit filaanii qabna garuu dhaqnee iddoo sana lafa sana hin hiranne jechuudha. Baran ammoo gibira waggaa 2 kaffaladhaatoonii. Lafti keessan boru ganama isinii hiramaa nu jedhan gibira waggaa 2 kaffalanneeti wannoonni qabna naga'ee bariisan gaafa deemnu qonnaan bulaan lafti keenya isiniin galchu ndoomnu sodaachisoo shuguxiidhaan fa'aa nu ari'an jechuudha. Hawaasa wajjin walitti bu'aa jirra. Waldaalee ulaagaa hunda guuttatan waggaa 3 caalaa lafa mana jireenyaa osoo hin kennamiif maaliif turame lafa mana jireenyaa mormii fi walitti bu'iinsa fiduu danda'u osoo hin qoratiin maaliif waldaalee baasii barbaachisu hunda kaffalchiistanii jennee kantiibaa bulchiinsa magaalaa Fiichee obbo Kifluu Kabbadaa gaafanneerra. Maddi rakkoo kanaa namni karaa adda addaatiin dantaa uummataa yookiin qabeenyaa. Uummataa kana harka ofiitti galfachuudhaaf yaalii jiruudha jechuudha. Akkaataa dambiif qajeelfamaatiin laficha deebisanii yeroo mootummaan misooma barbaade kennuurra karaa adda addaatiin dubbicha mana murtiitti fiduudhaan ragaa soba adda addaa qopheessuudhaan dantaa dhuunfaa ofiitiif oolfachuu irraa madda. Jalqabarraa lafti kun lafa harka magaalaa turee jira. Lafa harka magaalaa ture kanarrattis magaalli Fiichee waldaalee kana. Gurmeessee lafa kennuudhaaf kan karoorfate lafa jiru kanarratti jechuudha. Jalqabumarratti lafti kun kan keenyaa karaa jedhuun amma biiroo lafa oromiyaatitti komiin kun ka'ee turee jira. Lafitti odoon qulqullaa'in osoo hin taane kan darbee erga qulqullaa'ee darbee dhimma gara mana murtiitti fudhatameera jechuudha. Komii karaa bulchiinsatiin deemaa turan sana duubatti deebisuudhaan. Murtii achiin kenname sana duubatti deebisuudhaan gara mana murtiitti kan fudhatame ta'uusaa jechuudha. Miseensonni waldaalee saayid pilaaniin kennamee fi gibira lafaa kaffalaa jiranis qabeenya isaanii seeraan kennameef waan ta'eef warreen isaan dhurku jiraannan seeraan himachuu danda'uus jedhaniiru. Waldaaleen saayid pilaanii fudhatanii irratti fudhatan qofa osoo hin ta'in gibiratti gabbaranii jirani. Gaafa namni dhuunfaa bakka kana ga'uu hin dandeechu gaafa jedhu akkuma sana mirga ofii kabachiifachuu danda'u qabu jechuudha. Namni waan isaa dabarfamee kennameef qabeenya isaa dabarfamee kennameef irratti mirga ofii kabachiisuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaafi namni dhuunfaan qabeenya kootu irratti yookiin qabeenya anaaf dabarfamee naa kenname irratti as ga'uu hin dandeechu jedhee dhorkuu hin danda'u. Asirratti isaanis olaantummaan seeraa karaatti kabajamuu danda'uun itti deemu qabu. Nullee kana tumsineeti itti deemnaa jechuudha. Miseensota waldaalee lafa mana jireenyaa hin arganne immoo dhimmichi seeraan waan qabameef akkuma murtii argatetti waldaaleef dabarfamee kan kennu ta'uu obbo Kifluun himaniiru. Waldaaleen kun furmaata hin barbaadu. Yeroo dheeraas nu eeganii jiru. Ejjennoo keenyan bara kana dubbiin mana murtiitiin wal qabatee toonii jiru kun hin xumurama. Yoo xumuramuun baannellee karaa isaan furmaata biraa ittiin argachuu danda'anii nus kan itti deemati jirru ta'uusaati jechuudha. Yoo hin taane garuu filannoodhaaf kan ta'u lafa biraa iddoo biraatti qopheessinee waldaa kanaaf kennuun dirqama mootummaa akka ta'e nullee hin amannaa jechuudha.